akkam nagaasuun hin jedha kabajamtoota hordoftoota oromoo saamsa geerratti nu hordoftan jechuudha. Egaan hordoftoota keenya akkuma yeroo darbe waatsaappii fi teelegiraam irratti namni isin hordofaa yoo jiraate karaa beekuu dandeessanii agarsiisee ture. Har'a immoo kan isin agarsiisu immoo fi feesbuuk irratti namni waan isin barreessitanii isaa ta'u waan isin haasoftan isin duuban yoo hordofaa jiraate karaa nama sanirratti cufuu dandeessanii isin agarsiisa jechuudha. Kanaaf namoonni immoo keessan yookaan feesbuuk keessan akka isin irratti hordofamaa jiru shakkii qabdan viidiyoo tan akka daawwattan isin affeera. Akkasuma hiriyoota keessaniifis akka shee ergootan kabajaan isin gaafadha jechuudha. Turtii gaarii. Tole, hordoftoota keenya jalqaba irratti kan isin agarsiisu kan immooti jechuudha. Egaa obboleewwan keenya immoon baay'ee rakkisaadha. Namoonni salphumatti nu jiraataniis nu hordofuu danda'u. Immoo ammoo nama nu hordofu sanirratti irratti cufuun hedduu rakkisaa jechuudha. Kanaafuu wanni godhuun nurraa jiru immoo kana lakkoofsa keenya yookaan siim kaardii keenya tana irraa diileet akkaawuntii godhu jechuudha. Sanbooda akka haarayatti immoo banachuu qabna jechuudha. Namoonni tokko tokko maal godhanii namni na hordofaa jira jedhanii shakkan immoo isaanii kana mobaayila irraa haqan jechuudha. Deebisanii pileestoor keessa daawunlood godhanii banan. Garuu kun dogongora jechuudha. Karaa kanaan immoo yeroo 100 yoo mobaayila irraa haqtanii deebistanii buuftanii bantan nama sanirratti hin cufamu jechuudha. Karaan amma isin agarsiisu kanaan immoo keessan diileet akkaawuntii gootanii akka haarayatti banattu jechuudha. Jalqaba wanti gochuun isinirraa eegamu immoo keessan banattu jechuudha. Itti aansuudhaan as gadirratti sarara sadiin tana ni tuqtu. Achi booda lammaffaa irra seetingis kan jedhu ni jira. Isarratti tuqtu. Achi booda asirra gadi deemtaniiti immoo akkaawunti seetingis kan jedhu ni jira. Isa irratti ni tuqtu jechuudha. Achi booda sadaffaa irratti delete your immoo account kan jedhu ni jira. Isa irratti ni tuqtu. Itti aansuudhaan asitti lakkoofsa keessan kan immoo itti fayyadamaa jirtan kana barreessitu jechuudha. Egaa hordoftoota keenya yogguu lakkoofsa keessan asitti barreessitan as ol irratti delete kan jedhu ni jira. Isa irratti ni tuqtu. Asirratti waanuma feetan itti barreessitu jechuudha. Rakkoo hin qabu. Diileet irratti tuqtu. Achi booda yes jettuun jechuudha. Amma immoon keenya bifa amma agartan kana nuuf fida. Welcome to immoo jedha jechuudha. Get started jennaani. Achi booda akka agartan kanatti immoon keenya lakkoofsa nu gaafata jechuudha. Fakkeenyaaf keessaa baanee yogguu itti deebinu. Akka haarayatti bifa kanaan lakkoofsa keenya fi biyya jiraannu nu gaafata jechuudha. Amma immoo keenya kun namni biraa yoo itti fayyadamaa jiraate irratti cufamee jira jechuudha. Kana booda immoo of eeggannoo gochuu qabdu jechuudha. Asirratti lakkoofsa keessanii fi bantuu biyya jirtanii galchuudhaan banachuu dandeessu jechuudha. Egaan hordoftoota keenya itti aansuudhaan kan ilaallu kan feesbuukati jechuudha. Akkuma beekamu feesbuuka irrattis osuma nuti fayyadamnu namoonni biraattis nu duuban feesbuuka keenya itti fayyadamuu danda'u. Kana ammoo namoota nu duuba ta'anii feesbuukuma keenya kana fayyadaman san irratti cufuudhaaf jalqaba wanti gochuu nurraa eegamu feesbuuka keenya banna jechuudha. Itti aansuudhaan asirratti sarara sadiin tana ni tuqna. Achi booda asirratti gadi deemna. As gadirratti settings in the privacy kan jedhu ni jira. Isa irratti ni tuqna. Itti aansuudhaan settings kan jedhu irratti tuqna. Itti aansuudhaan fuula kana nuuf fida jechuudha. As gadirratti security in the login kan jedhu ni jira. Isa irratti yeroo tokkoof ni tuqtu. Achi booda asirratti where you logged in jedhe. Bakka feesbuukni keenya kun kanaan dura itti fayyadamaa turree fi yoo namoonni illee itti fayyadamaa jiraatan asirratti nuuf fida jechuudha. Bakka siimoor jedhu kana ni tuqna jechuudha. Egaan hordoftoota keenya asirratti jechuudha feesbuuka keenya bakka garaagaraatti yoo loogiin goonee osoo hin cufin dagannees ta'e yoo namoonni ammuma kana osoomaa nuti itti fayyadamaa jirru isaanis itti fayyadamaa jiraatan fuula kana irratti jechuudha kan argannu. Lookeeshinii bakka namni sun taa'ellee itti fayyadamullee fuula kana irratti nuufida jechuudha. Akkuma agartan jalqaba irratti aktiiv noo kan jedhu ni jira. Inni kun feesbuukaan amma ni fayyadamaa jiru kana jechuudha. Kana amma mobaayila kana irratti loogiin ta'e
bahee jiru kana jechuudha. Kan asii gadi irra jiru kun ammoo kan bakka biraatti ani kompiitara fa'a irratti itti fayyadamudha. Kun ammoo bakka adda addaatti kan loggi'in ta'ee turedha jechuudha. Kana keessa ammoo yoo na jala hatamellee namni itti fayyadamaa jiraate jiraachuu danda'a jechuudha. Waan nutti himu hin qabu jechuudha. Lokeeshinii fuulduratti isiniif barreessa waan ta'eef bakka isin jiraattan irraa lokeeshiniin isaa adda tahe namootatu bakka biyya biraatti itti fayyadamaa jira jechuudha. Kanaaf wanti gochuun isinirraa eegamu gadiirra dhuftaniiti log out of all sessions kan jedhu kana irratti ni tuqtu jechuudha. Achi booda asirratti log out kan jedhu kana ni tuqtu. Bifa amma gartan kanaan asirratti amma active now kan jedhu qofatu jira jechuudha. Mobaayilaan amma ni Facebook kana irratti fayyadamaa jiru malee bakka biraa hundumaa irraayyuu cufamee jira jechuudha. Haala kanaan Facebook keenya yoo namoonni nu hordofaa jiraatan irratti cufuu dandeenya jechuudha. Inni biraan egaa namoota sanirratti cufnee booda paaswordii Facebook keenyaa jijjiirachuun dirqama jechuudha. Suni ammoo asuma gadi irratti change password kan jedhu ni jira waan ta'eef isa irratti ni tokko. Achi booda jalqaba irratti paaswordii amma fayyadamaa jirtan ni barreessitu jechuudha. Itti aansuudhaan lammaffaa irratti paaswordii haarawaa filattanii itti barreessitu. Sadaffaa irratti isuma lammaffaa irratti haaraya barreessitan kana deebistanii barreessitu. Achi booda save changes kan jedhu kana irratti tuqtu jechuudha. Kallattiin paaswordiin Facebook keessaniitis isiniif jijjiiramaa jechuudha. Egaan hordoftoota Oromoo Samsung barnoonni keenya kan guyyaa har'aa kana fakkaata. Yoo namoonni immoo keessanii fi Facebook keessan irratti isin hordofaa jiraatan yookaan shakkii kan qabdan yoo taate karaa nama isin agarsiise kanaan deemtanii isaan irratti cufuu dandeessu jechuudha. Kana boodaafis ammoo of eeggannoo gochuu dandeessu. Viidiyoo tana ammoo ofii keessanii daawwattanii dhiisuu qofa osoo hin taane hiriyoonni keessan balaa kanaaf kan saaxilaman jiraachuu danda'a waan ta'eef isaaniif sheer akka guutanii dhaqqabsiiftan kabajaan isin gaafadha jechuudha. Nagiyaan turaan isiniin jedha. Galatooma.